akkam nagaa jirtu amma immoo barnoota gabaabduu tokkoon isinii qabadhee jira. Innis daa'imman hundee diimaa yookaan qeyyisiri isa jedhamu nyaachisuun faayidaa akkamii qabaa kan jedhudha. Daa'imman umurii ji'a torbaa booda hundee diimaa xixiqqeessuun murmuranii daakuun kophaa isaas ta'e nyaata biroo waliin makanii bilcheessanii nyaachisuun eegalsiisuun ni danda'ama. Haa ta'u malee naannoo ji'a torbaa ta'uu qaba. Naannoo ji'a ja'aa akka yoo jalqabsiisne xiqqoo isaanii simachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef garaachisaanii naannoo ji'a ja'aa nyaata dabalataa garbiraa erga jalqabsiisnee booda naannoo ji'a torba saddeetii hundee diimaa murmurree xixiqqeessine kophaa isaas ta'e nyaata biroo wajjin waliin makne nyaachisuun eegalsiisuun ni danda'ama. Haa ta'u malee hanga waggaa tokkootti guyyaatti fallaana lama yookaan sadii ol osoo hin kenninuuf ta'e baay'ee gaariidha. Fallaana jechuun waankaa tokko yookiin waankaa lama ol osoo daa'immaniif hin kenninu ta'e gaariidha. Hundeen diimaa daa'immaniif faayidaa hedduu qaba. Isaan keessaa kanneen gurguddoo ta'an yoo ilaalle ni jalqaban elementii ayireenii kan seelii dhiiga diimaa oomishuuf gargaaru hedduu waan qabuuf daa'imman hirna dhiigaa sababa kanaan dhufu akka hin godhanne taasisa. Elementii ayireenii jedhamu hedduu qaba. Kun immoo maaliif fayyada? Gosa seelii dhiiga diimaa yookaan red blood cells jedhamu oomishuuf ni gargaara. Kanaaf immoo hanqina dhiigaa akkasaan hin godhanne taasisa jechuudha. Hirna dhiigaa sababa ayireenii dhufu akkasaan hin godhanne ittisa jechuudha. Inni gara biraan hanga faayibarii hedduu waan qabuuf daa'imman goginsa garaa akka hin godhanneef akkasumas immoo warra kanaan dura goginsa garaa qabaniif akka furmaanaatti ni gargaara. Akkasumas marrummaan isaanii salphaatti akka nyaata bulleessu taasisuuf ni fayyada. Marrummaan daa'imman salphaatti akka nyaata bulleessu taasisuuf ni fayyada jechuudha. Akkasumas immoo ittisoo qaama cimsuuf gaariidha. Wanti kun yookaan hundeen diimaa antioxidant effektii qaba waan ta'eef immuunitii isaanii ittisoo qaama isaanii ni cimsa. Akkasumas immoo vaayitaaminsii waan qabuuf vaayitaaminsii kun immoo dhibeewwan adda addaa kan vaayireesiidhaan dhufaniif baay'ee gaariidha jechuudha. Ittisoo qaamaas ni cimsa. Erga daa'imman dhibee ta'e hin qabamaniifis akka isaan dafanii fayyaniif ni gargaara jechuudha. Inni gara biraan vaayitaaminoota akka vaayitaamin A, vaayitaamin B, vaayitaamin C, E, vaayitaamin K hedduu waan qabuuf fayyaaf guddina daa'immaniif akkasumas immoo ittisoo dhibeewwan fayyaa tokko tokkoof baay'ee gaariidha jechuudha. Inni gara biraan mineraalota jabina lafeef gargaaran kan jabina lafeef fayyadan kanneen akka kaalsiyeemii fi foosfarasii hedduu qaba waan ta'eef daa'imman jajjabaatoo akka ta'an taasisa jechuudha. Akkasumas hundeen diimaa kaarotii fi dabaaqula waliin makanii qopheessuun wantoota kalee tiruu fi kan kana fakkaatan miidhaan qaama keessaa qulqulleessuuf ni gargaara. It clears the body jedhamni kun sirna kalee keenyaa, tiruu keenyaa akkasumas immoo kanneen biroo kanneen qaama keenya miidhuu danda'an ni qulqulleessa jedhama. Kun daa'imman qofaaf osoo hin ta'in namoota gurguddaaf ni hojjeta. Hundee diimaa kaarotii fi dabaaqula walitti makuun qopheessuun qaama namaa qulqulleessuuf ni fayyada jedhama. Kaniin amma kaase faayidaawwan gurguddoo hundeen diimaa qabudha. Haa ta'u malee faayidaa hedduu qaba. Kanaaf ani kaase wantoota gurguddoo ta'an qofadha. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Chaanel kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Yeroo gaarii.